Kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya maqaan koo Waloo Yoosef Tolasaan jedhama. Ora miidiyaa irratti mata duree karaalee aadaa hojii gaarii ittiin gabbifannu jedhuun walaloo gabaabduu qabadhee dhufeera. Na hordofaa. Hiriyaa keenatti mi'eenyummaa keensitti maa dubbii ifa galaadha kana hiikuun hin cimaa. Isa hojii dhiisee taa'ee odeessaa oolu isan dhiitessine yookiin hin malaafne haasaadhumaan kooru kanalli tolaa fakkaatu manni garuu tortoraa kan sagalee sirrii hin qabne akka dibbee kolkolaa sammuu taatee haasa'u yaada guduunfee kaa'ee isatuu fayyaa qabu hojjechuu dhiisee taa'e sombo oduun baasee afuura galfatu akka suusii qumaaraa afaan waa'ee namaan ala dhiisifatu isamiin tujjaaraa nama walitti naquu gammachi as fiduu asii immoo achi geessu kan hojiin diina isaa kana mala ta'eef sobanii fakkeessu abaluun namatu natti me maaloo dhageesseettaa waan abalu ta'e shan keessaa nu cabse gaddeebii farrise abaarsaaf nu godhe toora keenya dabse digirii fudhatee muka falaxa jedhan kophee namaa miica kunoo dhagaa guura waan hin taane ta'e bifa bade jedhan gurraachessee fuula utuma ta'eeyyuu inni akkamittiin hojii akkasii hojjeta xiqqoolleen saalfatu yooma rakkateeyyuu waan sanyiin keenya hin qabne akkamiin dhunata toobbatee waakkatu maal isa duwwaadhaa ilma wagwabaluu atuu beekta miti isa kolleejjii gale doqqeedhaan laaqamee kunoo qonna qota raajii barri dhale erga isaatii maal godhu hojii gaddeebiitti harka kenneenniyyoo filateen uffatuu kan warraan hin bashannanuu maaliif laaqa biyyoo akkam kana baratee hojii san hojjeta maaloo cubbuun ta'uu maaliif ganda keenya maqaa waqqasiisa badee biyyaan ba'uu isa xeebaan jedhee oduu deemsa oolu kormi qorbeef gooxii olola akkasiif maaf gurra kennita jetteef bartee ol dhiyoo waan beekneef qalbii kee kennitaa fuuldureen ilaaltuu mi hojii kee qartee sammuu akkasii wajjin ani maali jettee hiriyummaaf dutta maal taate nama na hojii hojjechuu dhiiftee ibsaa jiruu keetii maaf iddoo dhaabutta ofiin of awwaaltaa kadhaaf barruu bal'iftaa bultoo jiruu keetii hojii lafa keessee oduutti qaxxiftaa hojiin eenyuun miidhaa arraba milee buuftuuf jettee qoonqoof beelessitaa maatiitti ba'aa taatee godoof dhaaba rakkinaa umurii dheeressitaa arraba hamii bare isaa sa'een finneef gurra kee qeensitaa maatii kee sassaabdee mooraa rakkinaatti galchaa isaan geessitaa ilaa walitti himnu miila dhabee foqoqus hatteedhuma bofii jijjiiramuu barbaannaan qajeeltuu asiin gadii bareechiti hordofii hiikaaf kaayyoo hojiidhaa yoo sirnaan beekuu baatte har'umeedhuma taata waan qabdu fixxa nyaattee hojiif kaayyoo qabaadhu ni ta'a jedhi abdadhu itti seenuu keen dura galtee isaa sassaabbadhu gorsituu gaarii hordofi gorsituu malee hin kufaa yoo mo'eyyuu mootiinuu gem'oo malee akkamittiin waan irra jiru baata dhaabaa qaba qooxiinuu sammuu kee amansiisi namummaan hojii keessaa namummaa kabajaati harka marattee teenyaan utuma kolfituuyyuu kolfuu boo'icha taati guyyaan har'a kennamte lammatan jirtu takka namni hojii lagate harkuma isaanoof yakka hammumate qabdu si abdata firrii taa'uun eeyyaaraama beeki daandii sirrii hamiin bu'aan buusu sammuu kee qulleessi maasii mul'ata kee karooraan bulleessi galma kaayyoo laalisa qabde jabeessi isa arrabni isaa oduu kufaatisuuf ofirraa fageessi yeroo balleessuu dhiisi mi hojii kee hidhadhu sekendiif bu'aa kenni waan dandeessuun tiradhu hin jedhin jecha dhibaa addunyaanoo sagalii har'a boriif hin bulchin yerootti hojii dabali ni danda'ama jedhi diigi guuboo kufaatii hiyyummaan kan dhibaa irraa qolee yaabdee qufaatii har'atti xuruurfadhu tabba daandii kee diigi rakkoorraas waa bariitii borii kee har'a fiigi abdiin kutatii yoomuu yoo seente yoo dagdaqii jaalalaaf amantiidhaan hojii keetti dammaqii taatees galmeessuu beeki booda seenaaf dubbatta fakkii dhalootaa taatee ija addunyaaf mul'atta galatooma.